daawwattoota keenya akka mul'atan amma kan argamnu magaalaa hundee qaroomina Itoophiyaa kan taate magaalaa Aksuumitti. Waa maleef miti akka Aksuum dhufnee daawwattoota keenya. Magaalli Aksuum yeroo dheeraatiif rakkoo nageenyaatiif jecha bu'uuraalee misoomaa garaagaraa hanqina jabaa qabaattu wayitaa ammaa sochiin nageenyaa sochiin daldala magaalattii keessatti deebi'ee erga raayyaan ittisa biyyaa magaalaa kana keessa seene sochii nageenyaa dansaa magaalaa kana keessatti gaggeeffamaa akka jiru jiraattota magaalichaa irraa odeeffanneetti kan jiru. ሁለት መንግስታት ይሄ ሰላም እንዲተገበር mootummaa lamman nageenyi kun akka dhufuuf carraaqqii isaan taasisan guddiseen galateeffadha. Baay'ee kanan jedhu barbaadu ammoo nageenyi dursa waan hundaati. Amma erga araarri bu'ee sochiin hunduu eegalamee nagaan bullee nagaan baanee nagaan galuu eegalleerra. Nyaataaf dhugaatii caalaa nageenyi isa olaanaadha waan ta'eef. ሰላም በጣም ጥሩ ነው። ሰላም እጦት ነው ይሄ ሁሉ ችግር ያመጣው እና የሰላም እጦት ምን ያህል nageenyi dhibuun hagam akka nama miidhu ofirratti argeera. Rakkoo kana keessaa akka baanuuf mootummaa Itoophiyaa tumsanni nuuf taasiseen guddaa galateeffanna. Sararri bilbilaa yeroo hin yaadamne yeroo gabaabaa keessatti nuuf galeera. Bishaaniif ibsaa argachuu eegalleerra. Maalan siin jedhe egaa uummata Tigraayiif amma jireenya akka jalqabaatti deebi'eefii jira. Bu'uuraaleen misoomaa nu barbaachisan guutamaa jiru. Kanaafis uummanni Tigraay ni galateeffatu. በጣም መሰረታዊ ነገሮች በአጠቃላይ እየተሟሉ ስለሆነ የትግራይ ህዝብ በጣም ያመሰግናል። ከዛ ችግር rakkoo sana keessaa bu'aa bahii meeqa keessaa fiigaa kan turre amma kana argachuu keenyaan baay'ee gammanneera. Ijoolleen keenya si'achi mana barnootaa isaaniitti ni deebi'u jedheen abdadha. Nageenya amma argame kana mootummaan lamaan waliin ta'uudhaan rakkoo kana furuu isaaniitti baay'ee gammadee jira. Magaalli Silaaseenaa jabaa qabdu bakka hawwata turizimii idil addunyaa taatee fi bakka siidaa Aksuum amma jirru kana keessatti wanta hedduu magaalli galii hedduu sila argachuu qabdu kan dhabde magaalli tun waggoottan lameen darbaniif rakkoo jabaa keessa jirtu amma erga gareen abutii fi mootummaan nageenya deebisuuf waliif marii eegalanii booda hawaasni abdii jabaa akka qabus irraa odeeffannee kan jiru. ይሄ እርዳታ ለውጥ የሚያመጣ መሆን አለበት። deeggarsi taasifamu caalaatti daran dabaluu qaba. Jalqabbiin amma jiru garuu abdii kan namatti horudha. Kana arguudhuma kootiyyuu baay'een gammada. Keessumaa daandiin banamuun isaa maatii koo waliin akka wal arguuf illee carraa naaf uuma. Maatiin koo abbaan warraa koo Finfinnee jiru waan ta'eef. ባለቤት አዲስ አበባ ስላለ በጣም ከምን በላይ ነው ደስ ያለኝ። በጣም የተደሰትነው baay'een gammade maqalee keessatti balaliin eegaluu isaallee baay'ee natti tolee jira. Sababni isaa nuti gonkumaa kana hin yaadne ture. Yeroo gabaabaa keessatti kun nuuf ta'uu isaatti uummanni gammadoodha. Yeroo ammaa bishaan ibsaa fi kanneen biroo nuuf jalqabaniiru. Sanaan alatti immoo obboloota keenya Tigraayin ala jiran uummata Itoophiyaa waliinis wal arguu feena. ልንገናኝ እንፈልጋለን እንደገና ደግሞ ከኢትዮጵያ ህዝብ ልንገናኝ እንፈልጋለን ደስ ብሎናል በጣም ደስ ብሎኛል ለምን የተነፋፈቀ ህዝብ አለ baay'ee nutti toleera maaliif yoo jettee uummata baay'ee wal yaadee jirutu wal argaa jira uummanni Itoophiyaa nuti tokkodha taatee ta'a jennee hin yaanneetu ta'aa jira baay'ee nama gammachiisa nageenyi eegalee kun ammoo daran caalaatti itti fufuu qaba uummanni Tigraayis kana fedha baay'ee gammanneerra bara baraan waaqayyo Itoophiyaa haa jiraachisuun jedha በጣም ደስ ይላል ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖርልኝ magaalaa kana keessa waa hedduutu jira waggaadhaa waggaatti iddoo hawwata turistii ta'uudhaan turistoota hedduu magaalaa kanatti kan simattu magaalattiin tun waggoottan lameenii fi sadan darbaniif rakkoo jabaa keessummeessitee turtu amma karaa sochii idileetti deebi'uun waan dansaa argaati kan jiru magaalonni kanarraan aananii jiran magaalonni seenaa jabaa qaban kan akka Adawaas maal akka fakkaatan gara fuula duraatti daawwannee odeeffannee isin biraan kan geenyu ta'a Aksuum garuu sochiin daldalaa idilee akkasuma bu'uuraaleen misooma hedduun deebi'aa akka jiranii fi hawaasni sochii dansaa taasisaa akka jiru odeeffanne.